Maaliif cite wanni? Sheeticharraa kaasee. Isinii galee amma arkaan hajjii beeytu beekanii bar. Arkaan hajjii namni beeytan obboleeyyan akiraadhaa. Mee harka ol fuudhaa. Jarana samoonni isin qaraasifne harkaan hajjii akka beeku. Arkaan hajjii eenyu beeku harka ol fuudhaa mee namni beeytan. Harkaan hajjii beektan harka baasa. Haganuma yoo arkaan hajjii hin beekin hajjii fayyaan taatu beeka. Arkaana guutanii se'oo garteen hajjiin godhin hajjiin fayyaan taatu. Waajibaata illee yoo dhiifte dhiiga qala. Arkaana dhiiga qaluun hin ta'u arguun hin ta'u. Arkaanni hajjiidhaa afuri. Akeekkadhaaga. Arkaanni hajjii afur yoo afran kun hafe hajjiin fayyaan taatu. Awwala ka duraa al-ihraamu hidhatu. Labbeek Allaahumma labbeek hajjatan jettee huccuu tantee uffattee rak'aa lama salaattee akkasitti labbeek Allaahumma labbeek jettee hidhatte guyyaa 8 asirra manuma keetirraa hidhatta. Isin galeen eessarraa hidhatan? Manuma kanarraa harama dhaqan namni gadiin uffatee harama dhaqee achi rakaateen salaatee beekin xawaafee hidhatee deemala manuma keessan kanarraa hidhattan laala. Arkaanni hajjii akeekadhaa katabadhaa namoonni isaan wali jaalan afuri. Afran kun yoo nafi hajjiin fayyaan taatu dhiinilleen irraa bakkan dhaabbatu. Awwalan al-ihraamu hidhatu. Akkam jedhanii hidhatan? Labbeek Allaahumma labbeek hajjatan jedhanii hidhatan. Huccuu tantee uffattee rakaateeni salaattee eegasii maal jettu? Labbeek Allaahumma labbeek hajjatan hidhattee kalaas. Ganaa wayyuu sirriitti haraami mahzuuraata jedhanii waan sheetichi kalee isinii meeqa hidhannaan kalaas. Amma hajji irraa baatutti guyyaa iidaa waa takka illee dalaguu siin bakka waan haraam mahzuuraata sagali saylan san irraa fagaatte. Labbeek Allaahumma labbeek hajjatan. Owwaadhe yaa Rabbi si jala. Haa dubartiitti irra oofe. Bakki kun bakka hujjaaja Itoophiyaa kan Makkaa du'aanni waa'ee hajjii barsiisaa jiranii markaza tokko kun irraa markaza tokko jechuudha. Waan bareedaadha waan itti fufamuu qabu. Yoo gartee arafan dhaabbatee hajjiin kee fayyaan ta'a. Liqawlihi sallallahu alaihi wa sallam alhajju arafa rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Hajjiin arafa jechuun dalagaan isa guddaan dalagaa hajjiidha arafaadha jechuun obboleeyyan. Amma kun taa akka jedha lammeessan alwuquufu bi'arafa arafa dhaabbatu min zawaali shams hoggaa aduun jallattirraa hamma aduun seentutti arafa dhaabbatu. Odoo dhaabbattee deemtee deemte ati dhiiga sirratti wajjamu malee hajjiin kee fayyaa taati. Hidhattee eega aduun seente aduun zawaalte zuurirraa qabdee hoggaa achi dhaabbattee deemte dhiiguma sirratti wajjamu malee hajjiin taatee taate. Ati arafa dhaabbatte mun dhaabbanne. Guyyaa halkan keessa yoo dhufte halkan keessa yoo dhuftee dhaabbattee jirta hamma subiidhatti. Taayyamaan booda ansee dhiigatti achumaan dhufee arafa dhaabbate halkan keessa hajjiin isaa fayyada. Hamma fajiriin ga'utti jecha amma gartee fajiriin. Lama ja'a. Sadeessan الطواف بالبيت بيت الطواف طواف Huh?